Waa'ee Doktor Abiyyi irraa waa jechuu barbaada. San dura wallaahi wa billaahi ani faarsee bulaa miti. Kaabinee takkaanillee hidhannoo takkallee hin qabu, hin beekullee. Akka jiraataa tokkotti homa arge irraa dubbachuu barbaada. Doktor Abiyyi Ahmad biyya teenya tana keessatti lolli meeqa osoo jiru waa hedduu hojjetaatiin hin jira. Akkuma biyyaatti as deebi'ee akka Baaleetti ammootu homa ajaa'ibaati. Ummanni Baalee kuni nyaachisuu malee nyaatee hin beeku jirana. Bareechisuu malee ofii bareedee hin beeku mootummoota kamuu keessa. Kennuu malee isaaf kennamee hin beeku isaaf waa hojjetameetiniin hin beeku. Ummanni Baalee kun sila yeroo hedduu ispaaltiin agarree isin takkaa jettan wallaahi ummanni ispaaltiin agarre. Yoo asiin karaa Finfinnee wayita deemu arge malee ispaaltiin agarre hin beeku irraa. Ispaaltii asiin amma agaafraan dalagamee waa bee bu'e. Ka asii dallomannaan dalagamaatiin hin jiru. Ka soohumar ka dalagame. Ka asiin karaa gaasaraa ka itti jiramu. Argee hin beeku ummanni. Ummata mootummaa isarraa waa fudhatu malee mootummaa isaaf waa kennu ummanni argee hin beeku. Kanaaf Dr. Abiyyi Ahmad wanni inni dalage waa guddaadha. Jara na gammoojjii Baalee kana keessatti waan addaati wanni dalagame. Sawweena kana yoo dhayxe jallisii addaa kaagam gahu akkasitti qaban. Ummanni barana irraa dhugaatiin hin bahe. Raayituu keessatti akkasi. Dallomannaa kanaan akkasi. Ummata kanaaf waa godhe wanni ummanni gammaduuf. Wayita dhugaa agarre yoo dubbanne faarsee bulaan jedhina wallaahi faarsee bulaa miti ani hidhannoo takka waan hin qabneef jechuu nama tokkoon. Ammas waan isin ajaa'ibsiisu keessaa dheengadda dhufe keessa Dr. Abiyyi Ahmad abbaa duulaa Junaydii Saaddoo qabatee dhufe. Ummanni kunillee ummata biyya tanarraa ifaajee qabu. Junaydii Saaddoo Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu sababa isaa gad dhaabate. Hospitaalli Roobee kuni akkasi. Ispaaltimmaan Finfinnee geessu kuni sababa isaati. Waan isin jalqabdan anillee hin dhaabne galmaan gahaatiniin jira jechuu akka waan itti mul'isuuf fideeti. Waan guddaa hojjetaatiniin jira jechuu. Osoo akka inni gubbarraa biyya guddisuuf yaadu kanatti warri jalaa ka barcumarra taa'u haga ka qabaleetiin gahutti itti yaadee hojjate biyyiin jijjiiramti. Garuu ka jalaa kuni miila si jalaa dhahaa beeki. Angootti fayyadamee si awwaala ka jalaa kuni. Angootti fayyadamee si awwaala. Uffata seeraa godhateetiniin haaluu dhuunfaa isaa sitti bahuuf ta'a. Dhiisaa yaada akkasii dhiisaa. Keessaa kaa'a. Barcumaan an irra taa'aatiin hin jiru ka hawaasaati jedhiiti itti yaadii hawaasaaf hojjedhu. Hawaasaaf hojjedhu gaafas biyyiin guddatti gaafas biyyiin mul'atti. Kanaaf Dr. Abiyyi Ahmad waan dalage kana irratti galatoomi jechuu ni barbaade. Waan hafe waan sirraahuu qabu ammootu itti yaaddawi waan hawaasa sitti hin mufachiifne hojjedhu jechuu ni barbaade. Maaliif jennaaniin baraa rabbi mana wayi rabbi namatti hajama la in shakartum la aziidannakum jedha rabbi. Waan isiniif godhe irratti yoo na galatoomfattan jedha rabbi bar isiniif dabalaa jedha. Isiniif dabalaa jedha. Rakkinni ammootuu sitti uumame irratti obsi siin jedha rabbillee. Isinii galaami? Waan tole kanaan alatti kabade hin jiru jechaa fi miti. Isinii galaami? Kabade hin jiru jechaa fi miti. Ka agarre kana irratti galata galfannee qabannee kaafeef ammootuu yoo iyyanne gaarii jechaa fi thank you. Garaa isin nyaatu. Hiyyummaan Itoophiyaa keessatti nama bira tartee birrii illee dhaqqabdi. Birriin illee hin hiyyoomatte. Mee akkatti birriin ciccittuu laalaa mee isin. Birrii baankii fuutee deemuu hin dandeettu haarawan argattu. Ciccittuu akka jirtuun ta kudhan kudhanii tana faa homa rabbi isitti erge bichaan beeku ani. Hiyyummaan nama qofaa miti birrii illee dhaqqabdee. Yaa rabbi hiyyummaa tana yaa rabbi nurraa baasi. Yaa hiyyummaa. Edaa kanaaf Nabi Muhammad Allahumma inni a'uudhu bika min al-faqri jedhan. Yaa Rabbi ani hiyyumma irraa sitti maganfadhaa jedhan. Hiyyummaan harkaan lafa nama qabachiifti. Beekaa wallaalaa gooti. Wallaalaa beekaa gooti. Yaa hilaa isi malee hin qabnu waan itti hirkannu haajaan keenya baay'eedha kan sirkaa barbaaddannu dawaa dhukkuba keenya sirkaa malee hin argannu qalbii keenya nu bani keenya dhaynu garatti deebinu hin qabnu nu da'ifa miskiini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise nasridiini. Yaa hilaa isi malee hin qabnu waan itti hirkannu. Haajaan keenya baay'eedha kan sirka barbaaddannu. Dawaa dhukkuba keenya sirka malee hin argannu. Qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu. Yooti nu jalaa diddee meessa keenya dhaynu. Garatti deebinu hin qabnu nu da'ifa miskiini. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa hilaa isi malee hin qabnu waan itti hirkannu. Haajaan keenya baay'eedha kan sirka barbaaddannu. Dawaa dhukkuba keenya sirka malee hin argannu. Qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu. Yooti nu jalaa diddee meessa keenya dhaynu. Garatti deebinu hin qabnu nu da'ifa miskiini. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa hilaa isi malee hin qabnu waan itti hirkannu. Haajaan keenya baay'eedha kan sirka barbaaddannu. Dawaa dhukkuba keenya sirka malee hin argannu. Qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu. Yooti nu jalaa diddee meessa keenya dhaynu. Garatti deebinu hin qabnu nu da'ifa miskiini. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa hilaa isi malee hin qabnu waan itti hirkannu. Haajaan keenya baay'eedha kan sirka barbaaddannu. Dawaa dhukkuba keenya sirka malee hin argannu. Qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu. Yooti nu jalaa diddee meessa keenya dhaynu. Garatti dee Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa hilaa isi malee hin qabnu waan itti hirkannu. Haajaan keenya baay'eedha kan sirka barbaaddannu. Dawaa dhukkuba keenya sirka malee hin argannu. Qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu. Yooti nu jalaa diddee meessa keenya dhaynu. Garatti deebinu hin qabnu nu da'ifa miskiini. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise Nasridiini. Yaa hilaa isi malee hin qabnu waan itti hirkannu.